Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleewwan viidiyoo kana akkuma agartaniin ijoollee biyya kootii, ijoollee Jimmaa hunda biraan naa gahaa. Ani Yes, DJ. maqaan kan koo Hamzaa Abbaa Jabal, Abbaa Milkii, Abbaa Gibee, Abbaa Bilqiin jedhama. Maqaan FB kootii Hamzaa Jimmaati. Alaamaan qaba. Waanin Hamzaa Jimmaa jedhee moggaafadheef. Gara fuula duraatti yoo Rabbiin ilma dhiiraa naa kenne maqaa ilma kiyyaa Muslim jedheen baafadha. Shamara yoo taate Muslimaa jedheen baafadha. Alaamaan qabaafi wannin kana jedheef. Hamzaa Jimmaa jedhee wannin maqaa FB kan koo banadheef hamma Rabbiin beekumsa tokko sammuu kan koo keessa kaa'een jalqaba duraa nama ganda kootii nama biyya kootii gorsuun ta'ee waa itti himuun ta'ee waa irraa fudhachuun ta'ee nama biyya kootiin fayyada. Nama ganda kootiin fayyada. Ergan fayyadee ka'e gara Oromiyaa guutuutti hin deema. Waan inni Hamzaa Jimmaa jedheef rakkoo tokko biyya Jimmaa keessatti yoon dhagahe yoon arge Jimmaan duwwaa miti Oromiyaa kutaa 11 keessatti yoon arge nan dubbadha. Lammaffaa ilma kan koo yoo Rabbiin ilma naa kenne Muslim jedhee wanni maqaa baasuuf rakkoo Islaamaa hunda akka inni furuun barbaada. Akka inni hawaasa muslimaa hunda bakka bu'ee sadarkaa mishaa sadarkaa bareedaa irraa akka inni hawaasa muslimaa gahuun barbaada. Asumaan dhaamsa an qabu waa'ee Abiyyi Ahmadii fi waa'ee Jawaar Muhammad ilaalchisee jechan dabarsuun qaba, dhaamsan dabarsuun qaba. Akka nama muslimaa tokkotti, akka nama biyya Jimmaa tokkotti yaa obboleewwan koo Yaa warra biyya kootii, yaa warra ganda kootii, yaa warra lafaa fi lafee walitti qabnu. Yeroo ammaa kana keessatti namni Abiyyii Ahmad tishertii isaa suuraa isaa huffatu, namni maqaa Abiyyii Ahmad ol kaasee mangistii keenya muummee ministeera biyyaati inni bu'aa nuu buusa jedhee namni haasa'u nama waa lama hin beekne kanattiin naa gaha. Tokkoffaa isliminnaa hin beeku namni kun. Lammaffaa Oromummaa qabaatuu isaas shakkii guddaan qaba. Sa nuti nama tokko kan jaallannu yoo inni bu'aa nuu buuse moo wamanni ganda keenya biyya keenya ta'eef isa jaallanna. Yeroon kana jedhu immoo uqsimu billaah rabbiin natti haa ta'u. Namni tokko sana gorseetis miti. Bitameetis miti. Dhugaadhuma jiru waliin laallaafi. Abiyyi Ahmad jalqaba duraa gaafa dhufu sosso'iinsa yookaan sochii qeerrootiif du'aa'ii ulamaatiin kan dhufe. Erga dhufee ka'ee jalqaba irratti waan nama gammachiisu waan nama hawatu yeroo inni dalagu Oromoo kutaa 11tu Islaama hundatti irraa gammade. Walaloo baasaafiin ture, du'aa'ii godhaafiin ture. Gaafa inni waan gaarii hojjetu nutis isa cinaa dhaabbanneerra. Wanni biraa yoo hafe du'aa'iidhaan. Yeroo ammaa kana lammii Oromoo wanni rakkoo inni irraan gahaaru ani isinitti hin himu. Ana caala waan polotikaa waan beeytanuuf. Rakkoo inni hawaasa muslimaa irraan gahaaru, rakkoo inni masjiidaa irraan gahaaru ana caala beeytan. Warra miidiyaa kana sirriitti hordoftan waan taataniif. Rakkoon maaliif uumamaa miti? Wanni hawaasni kutaa 11 aarii gubataaruuf rakkoon uumamuun wama jiru. Biyyi kun biyya rakkooti, biyya fatanaati. Rakkoo yeroo uumame yaa ummata muslimaa rakkoon uumamee jira. Zabana an aangoo qabadhe keessatti masjiidni 35 gubatee jira. Dhiifama naa godhaa. Warra masjiida gubee kana nan baasaa. Masjiidas nan jaaraa hin jenne. Tokko naa jedhaa. Qabsoo kana kan qabsaa'ee asiin gahe hawaasa muslimaatii fi uummata Oromooti. Hawaasa muslimaa dhiibee achirraa of fageessee ka'ee ofirraa achi fageessee ka'ee Daaneel Kibrat ra'iisu shayxaan kan kibiriitaa fi gaaza baatee deemu saahiba isaa godhate bobaatti qabate isarraa waa dhaggeeffatee islaamaaf Oromoo irratti bobba'e. Nama miidiyaa irraan sagalee isaarraa afaan isaarraa dhageenyee jirru islaamu koo warraren nama jedhu yeeqirba ammaa adarraga. Muslima kophaatti dhiisee Oromoo ficcisiisa yuunivarsiitii keessatti rakkoo kana abalutu uume jedhee achi as baheen dubbanne. Hinuma eegne hinuma eege ummanni wama tokko hin agarre. Johaar Muhammad irratti yaalii ajjeechaa irratti raawwatame. Rabbiin isa baase. An gama kootiin akka nama tokkootti akka nama biyya qabuutti an gaafa inni Raashiyaa irraa galu yaa Johaar baga Rabbiin si baase. Qabsoo keetiin as geenye. Gara fuula duraatti si eegnaa jedhee achi as ba'ee dubbataan eege. Hin agarrees kana. Kun erga dabree ka'ee kaleessa dura dheengadda waan dhageenya beeytani sunu. Yaa ummata Oromoo, Oromoo taatanii keessattuu warri biyya kooti, yaa ijoollee Jimmaa, Rabbiin haguuggii isinirra jiru Rabbiin isinirra haa kaasu. Kan Islaama taatan Isliminnaan maal akka ta'e beekaa. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam almar'u ma'a man ahabba yawma alqiyaama. Namni guyyaa qiyaamaa nama jaallatu waliin kaafama je'anii isinis Abiyyi Ahmad wajjin warra masjiida gubu wajjin kaafamtan guyyaa qiyaamaa kan duniyaa kan Oromummaa dhiisaayyuu gama amantiitiin isinitti dhufa. Namni warra jaallate waliin kaafama masjiidi 35 gubatee jennaan har'a tishertii Abiyyi uffattaa maqaa Islaamaa taate. Abiyyi Ahmad Jimma qofaaf hin dhalanne. Jimma qofaaf muummee ministeeraa hin taane. Arsiidhaaf ta'e, Walloof ta'e, Wallaggaaf ta'e, Baaleef ta'e, Booranaaf ta'e, Moyyaaleef ta'e, Sumaaleef ta'e, Affaariif ta'e. Oromiyaan kutaa 11 keessaa Jimmi qofti yoo ka'ee jaallatee filatee isaa farrame mangistii ta'a mangistii ta'a Abiyyiin. Eh? Man shazza shazza finnaar. Namni kophaa deeme kophaa jahannamatti gubata. Yaa lammii koo, yaa Oromoo warra Jimmaa kophaatti isin gorsa. Rabbumaa je'aati hawaasa wajjin ha deemnu. Hawaasa wajjin ha sossoonu. Oromoon kutaa 11 Oromoon naannoo biraa ammoo ummata Jimmaa walitti qabdanii kuulloo jettanii hin arrabsina. Gaafa isin kuulloo jettan kuulloon nama biyya keenyatti hojii hojjetu nama buna guuruu ilmoo namaati innis gama tokkoon isa azaa godhaartan. Gaafa namuma nagaa Jimmaa kuulloo gaafa jettan namuma nagaatu beekaa Abiyyii jallaa kana deeggara. Arraba irraa dhaabbadha ammaan booda waan kuulloo jedhamu dhiisaa. Warra yeroo ammaa kana Abiyyi Ahmad bira dhaabbatu kophaatti achi as baasaati maqaa tokko uumaa fi waamaa kophaatti didaa yookaan ashabbaarii jettanii shororkeessaa jettanii kophaatti illee waamuu haa ta'uti. Kun dhugaa nama qaanfachiisa. Oromoon kutaa 11 hundi jiila kaafaa'oo warra haqaan deeggaramee jiru yeroo isaan bahanii qeebalan Jimmaan keessatti istiidiyoomiin dhowwamuu jechuun kun anaaf qaanyiidha. Kun anaaf yeelloo guddaadha. Kanaaf keessattuu warra biyya jiru shabaaba biyya jiran warra FB irraa waan tokko tokko dubbatan rabbumaa jedhaati haqa bira dhaabbadhaa. Abiyyiin Jimma waan ta'eef qofa hin deeggarina. Abiyyiin Islaminaaf hin dhaabbanne, Oromoof hin dhaabbanne. Osuu Abiyyiin achii as bahee dhiifama gaafate hawaasa Oromoof uummata Muslimaa gaafate. Hangama kootiin hin amanu. Maaliif? Yeroon isaa darbee jira. Gizeen darbee jira. Yeroo itti dhiifama gaafatan yeroo itti achii as deebi'anii Oromoof Islaama dhiifama gaafatan waan darbee jiruuf hangama kootiin hin qeebalu. Isinillee qeebaluu hin dandeessan. Osuun achii as bahee dhiifaman gaafatinuu isa yeroo deeggartan maal isinitti fakkaata yaaboo rabbumaa ja'aati haqa waliin deema. Baaxila waliin hin deemina. Johaar Muhammad biyyi isaa Arsiidha. An biyyi kan koo Jimma. Wanni inni na mo'ateen haqaa fi onnee isaatiin na mo'ate. Haqqiin Rabbi. Maqaa Rabbii 99 keessaa tokko Alhaqu jedhama. Rabbiin haqa nama haqa dubbatu jaallata, nama haqa dalagu jaallata. Haqa dubbannaan Rabbi isa wajjin jira. Malaayikaan isa wajjin jirti, ilmoon namaa hundi isa waliin jira. Waan inni haqa dubbatee, haqa waan inni qabatee kafii isa waliin jira. Abiyyiin nama ganda kootiiti, nama biyya kootiiti. Yeroo ammaa kana isa hin beekuan, maqaa isaatu dhagahuu hin barbaadu. Maaliif na gane lammii koo gane. Isliminnaa gane, masjiida gubsiise, achi as ba'een dubbanne. Gabaabumatti biyyi kan koo Jimma. Nama Jimmaarraa jibbaa tokkos hin qabu nan gorfataara. Arrabaa miti kun nasihaadha. Rabbumaa jedhaati haqa waliin haa dhaabbannu. Please viidiyoo kun akka agartaniin mummuraatii fuudhaatii ittiin naa gahaa. Rabbiin biyya keenya nama isaaf ta'u, nama biyyattiidhaaf ta'u, nama diiniidhaaf ta'u Rabbiin bakka nuuf haa buusu. Allahumma walli alaynaa khiyaaranaa walaa tuwalli alaynaa shiraaranaa. Yaa Rabbi ati hin beekta nama fitnaan deemu, nama musiibaan deemu, nama gamrummaa amata 150 ol kan nurra ture kan nurratti fe'uuf deemu hin beekta. Yaa Rabbi yaa Allah wamanni fedhe wamanni barbaade sana farudda kaydahu fi nahri yaa zal jalaali wal ikraam. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.